mootummaan kun tajaajila warra re'ee ture hunda aana irratti aangoon hafu tokko iyyuu hin jiru. Aana irratti tajaajilli jiru hundumtu gandatti gadi bu'uu qaba. Guututti waan gandarratti saafini kamni qofa komiidhaaf qofa aanaa kan deemu qabu manni. Tajaajila hunda gandarratti argachuu. So dheebuu tajaajila isaa kanii ce'umsa guddaa kan fidu. Humna diinagdee naannoo keenyaa kan gadi lakkisu amma. Potenshaali keenya riiliizdi kan ta'u amma. Gama hundaanuu ce'umsa guddaatu godhama. Diinagdeedhaan jiruuf jireenyaan magaalomuudhaan ce'umsa gaggeeffama jechuudha. So hoggansi gandarratti ramadame kun hoggansa uummata keenya hiyyummaarraa karaa badhaadhinaatti ceessuudha jechuudha. Karoorri ittiin hogganamus karoorri ce'umsaati jechuudha. Hoggansi kun hoggansa tiraansfoormaatiif ta'e. Wanti shamii goonu ganda giddugaleessa godhata. Tokkoffaan karoorri waan jedhamu akka Oromiyaatti karoora gandaati. Lammaffaa raawwiin hundumtuu ganda giddugaleessa godhata. Raawwiin hundumtuu gama hundaan gama dinagdeetiin gama siyaasaatiin gama hawaasummaatiin gama hundaanuu jiran gama qonnaatiin gama industiriitiin gama seektara tajaajilaatiin gama turizimiitiin gama ITtiin hundumaan maayiningiitiin hundumaanuu albuudaan kan jiru ganda raawwiin hundumtuu ganda giddugaleessa godhata. Sadaffaa hordoffii fi deeggarsi hundumtuu ganda giddugaleessa godhata. Daawwannaan godhamu hundumtuu oduun miidiyaan hojjetu hundumtuu ganda giddugaleessa godhata. Hoggansi godinaa aanaa deemee deeggara hin jedhamu jecha. Hoggansi naannoo aanaaf godina magaalaa deemee deeggara hin jedhamu. Hoggansi aanaa, hoggansi naannoo, hoggansi godinaa hundumtuu kan deeggaru, hoggansi magaalaa kan deeggaru, kan hordofu, kan daawwatu, kan jajjabeessu gandaaf ganda qofa. Arfaffaan waa hundaan impaawar kan goonu ganda. Aangoodhaan, leecalloodhaan, humna namaatiin, bajataan waa hundaanuu kan cimsin, kan impaawar goonu ganda. Aangoon gandaaf hin kennamne tajaajilli gandatti gadi hin buune jiraachuu hin jiraatu. Shanaffaaf inni dhumaa iddoon ce'umsi tiraansfoormeeshinii itti raawwatu milkaa'inni itti raawwatu ganda ta'a.